Marsaa kana keessatti qabamee jira. Hojii isaanii anaan hiriirraa natti dhagahama. Qilleensi qorraa blowin osoo ho'i. Haffin fi paffin yaadachiisaa fakkaata ol. Dhukkuba kanaan dhukkubsa dhiira yaadiru. Hojii kiyyaa guutuu gonkumaa gahaa hin ta'u akkanaaf hin kennaa ta'u. Homa naaf hin kennan. Ibidda onnee koonyaa keessa jiru. Hamna simmaa qabnaa nama dukkana keessa hin sinne. Kanootu raawwatamne cinaasaa. Iskiripti garagalchi dhiiruu ani bluffin. Natti toluun yaadatamu yeroon badhaasaan dhaqqabne hin dhugaa. Tasa bagana beeksaanii nutti muffattu dubbii kuu muraasa keessa. Akkuma jireenya gaafa donnee jalaa bahu gudaamni keessa. Hamma rakkoo hin galla hojii anaa eeggachaa marree bakka hin buutu. Homa naaf hin kennan. Ibidda onnee koonyaa keessa jiru. Hamna simmaa qabnaa nama dukkana keessa hin sinne. Kanootu raawwatamne cinaasaa. Dubbii qabi jajjabeen fi kari. Kufaatiif hin kawayyuutii yaa hidhatan malee. Haga sanatti dhiiroof hin gizan qabnaa ilma gooftaa qabna. Kibbaa fi kaabaa dhufne deebi'anii ta'a. Yaadni garagalchu ati dhugaa abdat. Kanaa gadi si tolu yaadni dhugaa. Noota agarsiisi mana icciitii keessa. Gidaara waliin wal godhe haasaa. Faarfannaa itti dhaga'amu ni kakka ammayyaa haasaa. Rakkoon kun dabaafata badii seenaa. Dhimma dukkana keessa bikkanaaf hin jibchu. Homa naaf hin kennan. Ibidda onnee koonyaa keessa jiru. Humna simmaa qabnaa nama dukkana keessa hin sinne. Kanootu hin raawwatamne cinaasaa. Marsaa kana ta'aanaan dhugaa dukkana keessa jirtu hiikan ta'in dhiiru. Damaa yaadata dukkana keessaa naan deemsiseera. Hojii guutuu ani dubbatu namni beeku ta'a. Hamna ilaala qabna firii dukkanaa.